Tiktookii nurra gubanillee hin beeknu. Dhaabbanni tiktookillee warri Chaayinaa silaa hedduu gara warra Suhiyuuniyyaa, warra Yahudaa kana wajjin hedduun jiranii. Garuu gaa addunyaan tun siyaasaa feeteenillee yoo wal dhabde, sabboonummaa feetellee qabaattee, garaagarummaan sanyii, garaagarummaan amantii, garaagarummaan fedhe yoo jidduu jiraate, duniyaa tana guutuu gaafa Islaamatti as garagalan tokko ta'an, tokkummaa qabanii. Akkuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jedhan, nagaaf rahmanni Rabbii isaan irra haa jiraatu: "يوشك أن تتداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها." Barri tokko dhufuu deema, barri addunyaan isinirratti wal affeertu akkuma namni waan nyaatu irratti wal affeeru, "Koottaa haa nyaannu" waliin jedhu, addunyaallee walirratti isin affeeruudhaaf jiraatti, Rasuula Rabbii jedha sallallahu alaihi wasallam.